Gujiin aanaa hinnan akka korman dhan ardaan kun maqaa isaa dhibaa jiru. Amma abbaan gadaa akka hokkuu korma qaleen jiru kalee jala qaba. Amma ganaa korma ilaalaa qala. Korma gudubaa dooyaa qala. Korma diddibaa qala. Higaa galaa bisaa ootaa korman qalaa asirraan bu'a. Yoo bu'e booramaa qala. Booramaa yoo darbe gullee muka gulaanii qala. Gullee muka gulaanii yoo darbe saamaarroo dhaqa. Korma achi qala. Milki qubata. Raaba achi fuudha. Milkii fuudha. Magaada yoo darbe odaa fooyaa dhaqee qubata. Uutimala achi dhawa. Hin darbe. Muluttaa dhufa. Hayyoonsee jadhaasa. Muluttaa bulchii nu oolchi jedha. Hin darbe. Korma deebisaa qala. Korma deebisaa qalee bu'ee haama daabbaa dhufa. Haqunquraa deeyyee qala. Deega manarraa qabi jedha. Gujii deeguu narraa qabi jedha. Kormi haqunquraa kun waraana balleessa. Hin darraba nyaata biilaa qala. Gaba baasa. Bidiruurra keya. Loo horaa jedha. Loo horsiisa. Waan loonii eebbisa. Gujii akkanaa Oromoon akkanaa hora. Achirraa deebi'a. Lallaba kuluu dhufa. Majoo xuuxaa dhufa. Hin qala. Gubba dhufa gubaala dhufa. Kana guma kormatti qala. Nyaaphi hin bada. Korbeessi uddoo qala. Korbeessi giingamii qala. Nyaaphi hin bada. Nyaapha kanaan balleessa. Hiyyoola dhufa. Bocceessa qala. Hindaarraa qunquraa cirrii qala. Mee warqaa qala. Nyaaphi hin bada. Kana hojjeta gadaa hokkuu kana hojjeta. Epu nyaaphi tokkochi illee hin jiru. Badeera. Harraa baaroo dhufa. Korbeessa qala. Hindaarra. Ejersa gabalaa tuqa. Hindaarra. Badhu qubata. Sooduu badhuu qubata. Dullacha qala. Hindaarra. Waa cukaayoo qala. Kaawa nyaaphaan irraa qabi jedha. Micciiroo gubbaa qala. Hindaarra. Birbisa waldeennaa dhufa. Barkoo booraa qala. Barkoo qalee sombawaa qubata. Haqanqabaa qabata. Hin jilisa. Aanolee deertuu qala. Hin deebbi'a. Adaammaa dhibbaa qubata. Adaammaa dhibbaa innaa darru asi dhufa. Ilaala qala. Cumaa faa wal deebbisa. Gadaa hokkuu akkana deema. Akkana horata. Akkana korma qala. Akkana eebbisa. Hujii dhibiin qaba. Gadaan kana. Tole mee. Dhaloota duubaa dhufu barsiisa. Ifi callaan deema. Raaba qaba raaba waliin deema. Raaba kana muka barsiisa. Lafa barsiisa. Ardaalee jiraa barsiisa. Kana hojjeta. Gadaa hokkuu kana hojjeta. Cumaa innaa faa wal deebbisu hin deebba onna qubata. Ilma maqaa baasa. Achiin duubatti ilma maqaa baasee raawwannaan baallii kenna. Seeri isaa akkana deema. Kanarra barata. Kaadha hujan kanarraa jammaree akalee hujaniin jammaree uummati beeku ijoolleen baate tun kana baratti egerii kana hojjette. Kana hojjette. Maqaan kiyya Gannaalee Basaayyee jedhama. Sirna Gadaa keessatti hayyuu Gadaa Roobaleeti. Tole mee erga. Hojii fudhanne asi amma gara ji'a 5 deemnee jirra. Haga sanii akkuma aadaa teennaatitti akkuma aadaa Oromoo Gujiititti me'ee bokkootti baallii fuunee eega godaannee asi galle ardaa kana amma teennee jirra. Wanni ardaa kana teenneef jilti guddoon dura kana waan jirtuuf jila kana jalqabuufi guyyaa kaleessaa mari'annee guyyaa kaleessaa korma goobaa akka abbaan gadaa jedhe kaani korma goobaa qalleerra jechuudha. Wanta deebine korma goobaa qalle gadooma keenya kalee mirkaneessinee jechuudha. Amma biyya eebbisuuf waaqa kadhachuufi wanni nama barbaachisa gadaa eega te'anii gadaan korma goobaa qaleeruun duuba waaqille jalaa dhaqa haxxi yoomilleen woyyoomillee achirraa namaa dabalama. Korma goobaa kana eega itti qalleen eega qalleen duuba hadhi dhibaayyuu jennee dhibaayyuu ummati badhaa itti bahu jennee turre ummanni haga nuti yaanne dhibaayyuu jilti nuti hadharra jirru akkuma warri gafaa dubbate dhibaayyuu jedhama. Dhibaayyuun sunini dhufee abbaa gadaatiin nama sooressa abbaa gadaatiin dura jadhaaba deema jadhaaba jechuun poolisii hedduu yaa'aati. Kana faga itti aana hayyooti itti dhutte akkuma hangafa isin dhagartan kan afatanii wanni isaa afatanu qara uddoo afatanii, qarreessaa afatanii, buliyyee afatanii, uddeessaa afatanii. Muki kun muka eebbaa callaa mukaan afataniira nuuni eegi muka afatanii duubatti garbuu gannaqanii, buna achi gannaqanii, achiin duubatti aanan itti gannaqanii eebbifatanii jechuudha. Aanan kana wanni gannaqanuufi lafti tun aana haa quuttu, biyyi tun aana haa quuttu, haa quufu, daraaraan lafa tanaa haa babal'atu jedha. Daraaraa achi gannaqanii waan jira asi keessa wa dubbatan gisee namni shaakkisuu hin qabu, waan gisee san yaani sun jedhee eebbifatu caqasuu qabanii, yaani sun kaayoo caqasaa, simbirree caqasaa, nami waan kana waan hin beekneef cadhisee hogisee maanii jedha malee akkasi caqaseeti addee santi eebbifatee nyaapha fagaadhu jedhee, nagya naa deebi jedhee, rooba naa deebi jedhee, korma gaanaa beeki jedhee, waan jira duucha achi eebbifatee ka'a. Eebba yoona jalqanne jechuudha. Yoona amma korma qaliisaa fi ardaalee jira lakkoofsaaf jalqannee jechuudha kana jechuudha. Tole mee. Nami gadaa jedha kabaja qaba. Nuti amma gizee ardaa kanaa godaannu, amma quttuma ardaa kana qubannu, nami baallii nurraa fuudhulle nami eger gadaa fudhatu jechuudha. Gaafa nu gadooma gallakkinne inni illee nutti hiiqee qubatuu qaba. Nutti seenu malee ardaa hadha keenna lafa nutti harkaa qaba, maddaa malkaan teenna nu gaafatee nutti hiiqee qubataa jechuudha. Maaniifi waan gadaan kuufu jiru laala jechuudha. Ammallee raaba jedhanii ka isarraa baallii fuudhu sadarkaa sadii waliin godaana. Ka isarraa baallii fuudhulleen raaba jedhanii raaba isa amma abbootii isaanii.